Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'aa nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan hundumaatti ni baay'atu. Sagantaan keenya mo'aa TV show jedhu kunoo har'as jalqabeera. Egaa akkuma beektan sagantaan kun dhimmoota amantii, dhimmoota siyaasaa, dhimmoota dinagdee, hawaasummaaf kanneen adda addaa kaasuudhaan namoota itti gaafatama adda addaarra jiraniif muuxannoo hojiif jireenyaa garaagaraa qaban affeeruudhaan waltajjiin irratti mari'annudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaa har'aas keessummaa nama guddaa nama kabajamaa tokkoon qaba. Keessummaan kun guyyaa har'aa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa jedhamu. Egaa akkuma beektan namni kun waraana biyya kanaa keessatti yeroo dheeraa tajaajilaa turanii sana booddee immoo jaalleewwanii fi michoota kan biraa dabalachuudhaan jechuunis Jeneraal Kamaal Galchuufaa waliin ta'uudhaan gara Eertiraatti imalan sana booddee waraana adda bilisummaa Oromoo keessatti leenjii garaagaraa kennuudhaan gorsa garaagaraa kennuudhaan tajaajila yeroo dheeraa kennaa turanii yeroo aangoonni garaagaraa jijjiirameedhamee dhaabileen siyaasaa gara biyya kanaatti deebi'an immoo namoota gara biyya kanaatti deebi'an keessaa isaan tokko. Garuu immoo egaa utuu hin turin yeroo dheeraa utuu hin turin gara mana hidhaatti darbamanii turtii yeroo dheeraa mana hidhaa keessa turanii booddee immoo yeroo dhiyoo asitti miidiyaalee garaagaraa irratti isaan argaa turtanii waan baay'ee kaasuu waan baay'ee dubbatu yeroo ammaa kana dhaaba isaanii adda bilisummaa Oromoo wajjin ta'uudhaan saba kana tajaajilaa jiru itti gaafatama kennameef adda addaa ba'aa jiru. Guyyaa irraa isaanii wajjinan turtii taasisa kabajamtoota daawwattoota keenya. Qophii kana qopheessuudhaan kan isin biraan ga'u an gammachiisu ummataati. Ana wajjin immoo guyyaa irraa istuudiyoo televizyiinii mo'aa keessa Fiqiruu Hayilee fi Abdii Qalbeessaatu jira. Ogeessota televizyiinii hundumaa waliin ta'uudhaan qophii kana isin biraan geenya. Turtii gaarii. Koloneel Bagana gaanniftan. Bagana eegdan. Mee gaaffii tokkoon isinii kaasuudhaan jalqaba. Tarii namni baay'een wantoota qabsoo keessatti isin dabarsitan waan isin hojjechaa turtan baay'ee beeka malee waa'ee jireenya dhuunfaa keessanii odeeffannoo hin qabu. Maatii qabdu mee waa'ee maatii keessanii natti hima. Maatii egaa micaa durbaa tokkodhan qaba. Kan amma koolleejjiidhaa barattu. Maatii qabdu. Haati koo immoo obbolaan koo immoo biyya jiru baadiyyaa jechuudha. Jechuun yeroo baay'ee namoonni qabsoo keessa jiranii gaa'ela dhaabbachuudhaaf yoo dhaabbatanis immoo maatiin isaanii isaaniin barbaaduudhaaf yoo isaan hidhaman yoo isaan maal ta'an haala garaagaraa keessa dabarsu. Isa kana wajjin mee akkamii jaalleewwan keessan namoonni isinii wajjin jiran waa'ee maatii dhaabbachuu irratti akkamii wajjin immoo jiraattu? Amma egaa intala kiyya akka carraa ta'ee haatu lubbuudhaan hin jirtu. Hiriyyummaadhumaan hin godhadhe dargaggummaa kootti akkootu guddisa. Warra kaanii warri dargaggummaadhaan qabsootti seenan jiru. Akkuma Jaal Daawud fa'aa. Jaal Daawud fa'aa dura immoo akka Dooktar Taaddasaa Eebbaa, Fidoo Eebbaa fa'aa. Warri kuni Jaal Daawud mucaa xiqqaa tokko reefu qaba. Waliin hin jiraatu. Taaddasaa Eebbaas egaa amma gara nama waggaa 80 oliiti maatii waliin jiraatu hin qabu. Hin qabu. Warri immoo warra irra guddaan akkasii Jaal Toleeraan fa'aa maqaa namaan siidhaa qofuma jiraatu achitti dullooman jechuudha. Warri kaan immoo warri erga maatii godhatee qabsoo kanatti makame immoo maatiin isaanii faca'e jechuudha. Kan waliin jiraachuu carraa argate hin jiru. Kana jechuun namni qabsoo keessa gaafa seenu maatii wajjin jiraachuunsaa maatii godhachuunsaa carraansaa dhiphaadha jechuudha. Seeraan dhowwaan qabu. Eeyyee. Garuu hin jiru hin danda'amu haala tun eeyyamu. Haalli hin eeyyamu. Jireenyi tun eeyyamu. Haala qabsoo sanatti akkasitti ta'uun eeyyamu. Mee tole gaaffii kan biraan isin kaasa. Amma yeroo kana torbee kana bakka akkasii dhaqee iddoo akkasii dhaqee haala kanaan nan bashannanaa. Nam boqodhaa boqonnaan furadha jettanii karoora baafattanii boqottanii beektu? Egaa waraana mootummaatti kan makame dargaggummaadhaan umurii koo waggaa 19 yookaan 20. Sana dura baadiyyaan jira abbaan kiyya anaa ijoollummaan irraa du'eeti ani hangafa. Itti gaafatama manaan qaba. Haati koo umuriidhaan waggaa 16 hangafti. Umuriidhaan. Waggaa 16 ishee irratti na deesse. Akka abbaa manaa isheettis akka ilma hangafaattis na ilaalti. Itti gaafatamatu narra ture. Achi waraanan ta'ee waraana sana keessatti
kasi dhibu otulolli Itoophiyaa fi Eertiraan eegaliini waggaa 4 mana leenjittan dabarse leenjiin sun ulfaataa ture. Waggaa 2 as Finfinneettiin qondaala olaanaa baradhee waggaa 2 Awaash Arbaatti taankii marfii waan akka rookkettii kana hoogganuusaas teeknikii isaas san baradhee utuma kanaan jirru lolli suni ka'e. Egaa lola keessatti waan akkasii hin yaadamu. Akkasumatti as ga'e egaa malee ani waan akkasii hiriyoota waliin gaafa argannu biiraa fa'aa dhugna. Araqii fa'aa walii binna. Jaal toleeraa waliin yeroo baay'ee wal arginee wal lolla. Mee taphanna gadi baanee jenneeti dubbitti seenna. Taphaaf gadi baatanii. Kakannee gallachu lammata bakka taphaatti kana naasufnu mataa waliin dhukkubsinu jennee booru seedoo deebinu isumatti deebina. Amma waan taphachuu dhattaniif dhiistaniitu gaafa biraa maaliif akkas taane maaliifi waan jennu kana gochuu dadhabne mataa uf dhukkubsinee galla jennee gaafa gaafannu bar waan biraa waan haasofnu dhanqabnu jenne. Waan maatii keenya naasofnu, waan qonnaa keenya naasofnu, waan daldala keenya naasofnu, waan biraa wanti haasa'uu dandeenyu homtuun jiru. Haasaa dhabneeti jennee irratti walii galle waan haasofnu waan biraa hin qabnu jaallannee miti. Kanaaf achumatti deebinaa. Malee jireenya keessan keessatti yeroo akkasii nan bashannana weettanis baatanii akkas gootu. Egaa namni qabsoo keessa jiru baay'een isaa akka kana. Garuu immoo dhalli namaa yeroo ofii isaatiif kennuu qaba, dubbisuu qaba. Jire hojiidhuma isaa borii idilee isaatti ofee hojjechuudhaaf qabsoodhuma isaa iyyuu finiinsuudhaaf boqochuun taa'ee yaaduun qilleensa kan biraa fudhachuun immoo barbaachisaadha jedhamee dubbatama. Tarii kanaafan sana isinii kaase. Mee erga mana sirreessaatii baatanii amma maalirra jirtu? Maal hojjechaa jirtu mee? Amma dhaabbataatiin ramaddii dhaabbataan kee kanadha jedhamee naan kennamne eegaan jira. Garuu hojiirran jira. Hojiirran jira. Hojii guyyuu naa kennan. Irra guddaa ijoolleedhumaan guddisaa jira. Ijoolleen gorsa. Akkasana. Waajjira adda bilisummaa Oromoo naannoo Finfinnee kanarra deemeen waan lafaan itti hima hunda caalaa. Waan lafaa. Haa ta'u. Tole egaa. Irra jireessa umrii keessanii isin egaa mana qabsootti akka dabarsitanidha. Waraana keessatti akka dabarsitanidha. Mee waa'ee kan uummata Oromoo inni ifna kan waraana adda bilisummaa Oromoos kan mootummaa biyya kanaas isin tajaajilaa turtan isin ifna. Akka dhuunfaatti yeroo keessan kana xiinxalaa gabaabsaatii ibsaatu jedhamtanii akkamitti ibsitu? Ani bakkatti hin milkaa'in hafe hin jiru. Waraana mootummaa keessa gaafa hin jiru waanuma waraanaa qofan hojjedhe. Achi keessatti? Fakkeenyaaf waggaa 2 leeqaa tureerani. Kutaa waraanaa makaanaayizidii 5ffaa jedhamu qabadhe. Gaafa leeqaa ture sana uummati na beekaa amma jira. Gaaf tokkoyyuu dhimma uummataatti seenee hin beeku namni na himatus hin jiru. Yoo namni na himatu jiraatan ifama gaafachuuf qophaa'aadha. Hojii poolisiitti, hojii bulchiinsaatti, hidhuu, hiikuu, nama doorsisuutti anis waraanni ani ajajusitti seenee hin beeku. Sana duratti lola ture akkuma hiriyoota koo lola sana keessan ture karuma milkiirran deeme akka waraanaatti yaadan ture hojiin waraanaa tan hojjedhe. Ergasiis waggaa 3 yeroo mana taa'u suspendi ta'e dhugaa Oromoo tan kaasee waan nagaa beeksisu tokko iyyuu hin jiru. Gara abaa'otti dhaquun koo sirriidha. Ammallee karumarra hin jira. Guyyaa tokkoyyuu hin milkaa'in hafee jedhee yeroo itti yaadu hin jiru. Kanaafi karaarra deemtan hundumaatti nagaa qabdu isinitti tolee gochaa turtanii kan nama tokkotti isinitti tolaadhumadha jechuudha. Hojiin jaalladhu yeroon hojjedhu takkaa dadhabee hin beeku. Hojii kana immoo nan jaalladha. Hojii kana nan jaalladha. Tole mee lafa yaaddanii kaatan achiin ga'a akkasiin godha kanan godha jettanii keessattuu yeroo gara Eertiraa deemtan sana wanta karoorfattanii deemtan qabdu hin ga'a jettanii wanta baatan. Achitti kana kanaan milkoofneerra kana kanaan immoo hin milkoofne jettanii waan adda baaftanii keessan qabdu sababiin isaa achitti wanti tures ture ragatii ta'eef.
Egaa qabsoon saayikiliidhuma kana keessa darbuu qaba. Waan eegan qofaatu nama mudata miti. Waan nuti hin eegne nu mudateera addaan bahuun, addaan faca'uun, wal qoqqooduun. Garuu immoo ani ergan bira darbee yeroo yaadu dhimbiibbaa kana hin jibbu. Seenaa warra qabsoo bilisummaa isaaniif taasisee kana yeroo ilaaltu warra dubbii akkaan jajjabduu keessa darbetu amma bilisummaa qaba. Warri akka lallaafaatti deeggarsa biyyoota guguddaa fa'iin bilisummaa argatan kun akka kibba Sudaan kuni akka gaariitti hin jirani. Warri akka Veetinaam, Aljeeriyaa, Eertiraa, Hind warri rakkina guddaa dubbii jajjabduu hamtuu keessa darban amma bilisummaa qabu. Warri immoo akkuma laafaatti deeggarsa maaliitiin itti dhufani keessi isaanii rakkina qaba. Dhidhiibbaa micciirama Oromoon keessa jiru kanaan ifii of jibban qabu. Rakkoo jaallattee hin fiddu beektee hawwite. Rakkina naattaa dhufuuttee hin fiddu. Garuu immoo yoo qaroominni jiraate irraa fayyadamuutu danda'ama. Faayidaa irraa argachuu jabina keessaa dhufa. Ilmi namaa fi hordaan yoo dhidhiibamtee seente wayyaa jedhan yookaan inni lolooti. Kanaafi rakkinni nuti yaadiin, han nuti hin eegiin yeroo achi dheeressu kun yeroo baay'ee mudate akka kootti ergan bira darbee kanin yaadu jibba guddaa irraan qabu. Kana keessa darbuu qaba Oromoon jabaachuuf. Jabina nuu ta'eera, beekumsa kan biraa horachuu nuu ta'eera. Sirriitti. Tole meegaa erga sana achi as deebitanii booddee isin baay'ee badaan turre akka warra kaanii. Namoota baay'eetu gara biyyaatti deebi'e, dhaabolee siyaasaa baay'eetu gara biyya kanaatti deebi'e. Isiniin maaliif adda baasanii hidhuun barbaachise? Nama sodaatamtanidha isin? Ani homayyuun sodaatamu. Ani nama sodaatu akka dhuunfaattu takkaa dhaga'een beeku garuu lallabuun jaalladha. Bakkuman ga'etti waan dhugaa Oromoo kana haga naa ife. Haga beekumsa koo halagaatti sinuma nima. Oromoo qofatti miti. Halagaa hundattan hima. Warra Tigraayitti nan hima, Amaaratti nan hima, hundattuu nan hima. Ijoollee Oromootti immoo gadi jabeessee waanan himu isan halagaatti murra caalaa yeroon itti fudhadha. Hojii guddaa waan ta'eef. Inni kuni nama sodaachisuu danda'a. Ijoolleen akkanatti yoo guddatte maal taati ka jedhu nama sodaachisuu danda'a. Kanaan ala waan biraa ani uumaa koo keessatti beektaa. Hiriyyaa koo waliin gaafa loon tiksullee nama lolee hin beeku. Hin jaalladhu. Nama loluu hin jaalladhu. Malee waan nama sodaachisu maatu hin qabu. Tarii akka mootummaatti mootummaadhumti namni kun kana gochuu danda'a erga biyyatti galee immoo waan jedhamu tokko yoo jiraate dhiitan gaaffii kana isinii kaasee isa malee gara biyyaatti yeroo deebitanii galtanii namoonni baay'een taayitaa eegan turaniiru. Mootummaan egaa mormituu ta'anii warri bakkee turan morkattooti jechuudha. Gara biyyaatti gaafa galan taayitaan kun naa kennamaa iddoo akkasii nan argadhaa kana nan argadhaa qabsoo koo ittiin fufadhanii waa yaadan qabu. Isin sana yaadaniittu waa yaadan qabdu. Taayitaan ani barbaadu taayitaa siyaasaa Oromooti. Warreen ani akka kootti yaadu jedhu jaallan kiyya. Aangoo siyaasaa Oromoo qabatanii akka qabatan nan barbaada. Achi keessatti beektaa utuma taayitaan naa kennamayyuu hagan ani gahuu danda'u baay'ee xiqqoodha. Ani barnoota illee hin qabu. Waraana ta'uuf kana booda umuriin kooyyuu kutee waan biraa homayyuu hojjechuu hin danda'u. Garuu immoo warri bilisummaa Oromoof yaadani, warri mirga Oromoof falmani, warri dhugaa Oromoof falmani taayitaa akka qabataniif han qabsaa'e. Akka dhuunfaa koottani waan taayitaa yaadeen beeku. Adda bilisummaa Oromoo keessatti ani miseensa. Namni waan akkasii yaadus hin jiru. Kanaafi akka adda bilisummaa Oromootti adda bilisummaa Oromoo fi deeggartoonni isaa fi uummanni isaa aangoo siyaasaa qabaachuu qabu. Isa kanaafan hojjedha.
isa sana keessatti ani yoo addi bilisummaa Oromoo warri bilisummaaf qabsaa'u warri dhugaa Oromoof qabsaa'u aangoo argatan aangoon suni kan kooti. Maaliifi waan an barbaadeen hojjechiisaa jechuudha. Isaanii wajjin waliin. Isaan waliin galee. Kanaaf akka kanatti yaaddaniittu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa guyyaa irraa Koloneel Gammachuu Ayyaanaa wajjin jira. Waan baay'ee kaasnaa, waan baay'ee haasofnaa, turtiin keessan waliin ta'uun ammayyuu affeerraa keenyadha. Mee gaaffii kan biraa tokkoon isinii kaasa Koloneel. Miidiyaa tokko wajjin haasaa gootan irratti an mootummaan abbaa irree tokko ammatu biyya kana keessa jiraatiin natti tola jettani. Mootummaan abbaa irree kanaan dura biyya kana keessa tureera. Keessattuu immoo saba keenya baay'ee cunqursaa baay'ee miidhaa tureera. Sabi Oromoo immoo saba bal'aadha. Namni aangoo qabatee hundumtu saba sodaatudha. Cunqursuu irratti ajjeesuu irratti irra caalaa uummata Oromoo irratti hojjeta. Isa sana maaliif hawwitanii mee ibsa xinnoo ishee naa kenna? Ammallee isuman irra deebi'a. Isuman hawwa ammallee. Maaliifan hawwa? Mootummaa amma jiru waliin wal dorgomsiisa. Tamma jiru waliin. Isa amma jiru waliin. Tole. Yoo mootummaan abbaa irree jiraate lola mootummaa fi lola uummataatu jiraata. Abbaan irree isaatiin aangoo irra bubbuluuf uummata miidhaa ni fixa. Uummanni immoo ofirraa kaasuuf ni lola jechuudha. Addi lola kanaa beekamaadha. Adda uummataa fi adda diktaaterii mootummaa. Adda beekamaatu wal lola jechuudha. Deemee miidhaan fedheyyuu haa ga'u uummatatu injifata. Waan hin oolle guyyaadha malee. Sii galee? Mootummaan inni akka ammaa kuni garuu lolatu jira addi lola kanaan beekamu. Abbaa isa loluun beekamu. Lolatu jira biyya kana. Eenyutu eenyuun lolaan hin beekamu. Islaamaaf kiristaanatu wal lola. Sabaaf sabatu wal lola. Gosatu wal lola. Mootummaatu uummata lola. Hubattee? Sirna dhablummaan akkasii kuni eessa dhaga'a? Wanni yaadni isaanuma sii gala miti siviil waar ka jedhamu kuni. Siviil waareerra mootummaa diktaaterii wayya. Maaliif uummataa fi mootummaatu wal lola gaafas dhumarratti immoo uummatatu injifata. Uummata injifachuun hin danda'amu. Amma garuu mootummaaf uummatatu wal lola, uummatatu ofiis wal lola. Lolatu jira. Dhagaa jirtaa deengadda kaleessa kan ta'e. Dirree Dawaatti, Hararitti. Akkasana. Ji'a lama sadii duras waanumti akkasii dhalateen hin turre. Tureera. Amaarriif Tigraay walitti dhaadachaa hin jiru. Oromoof Gumuz walitti hin bu'u. Sumaaleef Oromoo walitti hin bu'u. Affaariif Sumaaleen. Sii galee? Mootummaan kuni inni amma jiru kuni walitti bu'insi kun isa barbaachisa beekte. Mootummaa akkasii fi hiyyummaa fi lolatu isa barbaachisa jiraachuuf. Sabni hiyyoomuu qaba. Hiyyoomuu qaba. Hiyyoomuu qaba. Walitti bu'uus qaba. Maaliifan hiyyummaa keessa jiraata siin jedhe waggaa 3 arfan darbe kana waan dargaggeessi Oromoo gochaa ture argite keessa turte miti. Dargaggeessi Oromoo sun otuu hiyyeessa miti ta'e mootummaa guyyaa 5 bulchu. Ganama dhagaa darbateeti galgala biddeena waan nyaatee bulu barbaaddachuu dhaqa kan siraa. Nyaatee buluu qaba dirqiitti. Jiraachuu qaba. Kan taareerra argite torbee 2 taa'e namni jechuun manna isaa biddeenni guutuudha. Dirreerra taa'ee waan nyaatu hin dhabu. Gochuu danda'a dargaggeessa Oromoo kana. Guyyaa tokko ooluu hin danda'u waan nyaatee buluu hin qabu. Hiyyummaa fi lolli amaluma mootummaa Itoophiyaa keessatti isaaf fartaayil ittiin jiraata jireenya isaati jechuudha. Turuu danda'a. Ittiin turuu danda'a. Malee dargaggeessi Oromoo 2015-16 Ihaadegiin torbee tokkoon teessisu. Otuu waan nyaatee buluu qabaate. Kanaaf lolaa fi walitti bu'insa keessa jiraata. Mootummaan inni barbaada kana. Kanaaf ani immoo isa mootummaan kun barbaadu hin barbaadu. Kanaaf abbaa irree ta'ee uummataa fi mootummaatu wal loluu qaba. Amaarriif Oromoo wal loluu hin qabu. Islaamniif kiristaanni wal loluu hin qabu. Sumaalee fi Affaar walitti bu'uu hin qabu. Tole yaa Koloneelaa kan isinis dhiiftanii deemtanii gara adda bilisummaa Oromootti hidhattanii dabalatan akkuma kanas immoo biyya keessaas qeerroon ka'ee uummanni Oromoo inni kaanis gamasii ka'ee kan inni lolee jijjiirama kana fidee uummata mootummaa abbaa irree tokkotu ture.
mootummaan abbaa irree suni biyya kanatti deebi'aa dhufuudha. Inni ammaa kuni waan tokko yoo jechaan jiruudha. Hawwinee iyyuu argannu isatti deebi'u. Maaliif gaafas beektaa uummataaf mootummaatu wal lole, Oromoof mootummaatu wal lole. Oromootu injifate. Injifatee eessa ga'ee bu'aa barbaadame sana arganne moo maal ka jedhu inni ilaalla. Garuu mootummaa Ihaadigii fi Oromootu wal lole. Oromootu injifate jechuudha. Oromootu injifate. Oromootu injifate. Sii galee Oromoo gaafa sana amantaatiin maaliin adda qoodanii inni akka ammaa kun hin mul'anne. Tole. Egaa biyya kana keessatti yeroo jijjiiramaa jennu tokkotu keessa jirra amma jijjiirama keessa jirra jennee dubbanna. Miidiyaa irrattis haala garaa garaa irrattis yeroo dhiyoottis biyyi keenya gara filannootti deemti gadi ta'ee fi yeroo jijjiiramaati. Yeroo jijjiiramaa kana dura immoo mootummaa abbaa irreetu ture. Haalli kun akka inni dhufuu fi eenyutu affeerame? Haalli amma rakkisaa ta'e kun. Bilisummaa gadhiisii ta'e kana dhamoo mirga sabaa garmalee kennuu kana dhamoo maanni rakkoo kana kaname? Itti gaafatama guddaa ka fudhatu adda bilisummaa Oromoo dabalatee jaarmiyooti siyaasaa Oromooti. Maaliifi ifaajjii fi dadhabbiin dhumaatiin dargaggoo Oromoo suni injifannoodhaan xumuramuu qaba ture. Jaarmiyaan jabaan jiraachuu qaba ture. Inni hin taane akkuma gaafa dargii dadhabbii fi ifaajjii barattoota Oromoo fi qotee bulaa Oromootiin Haayile Sillaaseen aangoorraa bu'e qaama ijaaramee ture waraanatu butate. Aangoo sana fudhate. Inni kunis oofanii keessumaayyuu akka dhaaba siyaasaatti dargaggeessi Oromoo gaafa akkasitti dhumu sana bilisummaa jedhee gaafate malee Itoophiyaa Dimokiraatistina jedhee ka gaafate natti hin fakkaatu. Maal barbaaddetii dadhabdaa itti yoo gaafatte bilisummaa Oromoon barbaadaa jedha. Gaaffiin bilisummaa immoo gaaffii ABO'ti. Kana jechuun daandii ABO irraan dhumate namni kun. Bifa sanaan dhumate. ABO'n haga sana jabaatee xumuratti tolchuu qaba ture. Ammas inuma xumurra. Waan banametu jira gidduutti vaakiyuumiin tokko uumameera. Dizaasterii amma jiru kana fideera. Addi bilisummaa Oromoo amma karaa gaarii irra jira. Jaarmiyaa siyaasaa Piroofeesar Mararaafaas Kaafaa'ufaas dabalatee isaanis bari gatii guddaa kaffalanii bara darbe sana keessa miseensi isaanii deeggaraan isaanii gatii guddaa kaffalanii. Ammas waliin jirra. Karaa bareedaatu jira. Tokkummaa gaarii nuumame. Xumuratti goona waan kana. Banaan tokko garuu dhalateera jaallannes jibbines banaa dhalate kana ifaajjii Oromoo keessumaa gatii dargaggeessi Oromoo kaffalee kana KFO'f ABO'n xumuratti gochuu qabu ture. Ammas xumuratti gochuutu nurra jiraata irra jirama immoo karaarra jedhee tayyaada. Mootummaan jijjiirame kun yaada ofii ibsachuu akka barbaadan dubbachuu ijaaramuu maal jechuu kana mirgadhaa jedhee labse. Dimookiraasiidhas jedhe. Lammaffaa immoo uummata Oromoo keessaa gatii ta'ee fi uummata Oromoof jedhameetus yaadame. Akka kanattidhas immoo kan inni yaadamaa ture. Yeroo inni mirga isaa ibsatu akka kanadha jedhu immoo qabee hidha. Gara hidhuutti immoo dhufe. Hidhuun immoo ammas dimookiraasii mitii jedhame. Akkamitti isa kana walitti araarsiname? Mootummaan kun akkaan gara hamaatti deemaa jira. Maaliif gara hamaatti deemaa jira? Waanan waggaa 5 dura beeku tokkotu jira. Yaada Arbanyoochi Gimboo Sabaatti keessaa dhufe tokko. Inni kuni addi bilisummaa Oromoo Eertiraa dabalatee biyya Faranjii irraa biyyoota ollaa irraa deeggarsa akkan arganne dookumentiidhaan ka qophaa'e ture. Kanarratti beektaa Tasfaayee Gabraab dhageessee maqaa joornaalistii sana. Hiriyaa kootii nama isaanii tokko wajjin wal naquunnamsiise. Haasofnee walloollee adda baane. Itoophiyaan nama miiliyoona 12 qabdii jedha dookumentiin sun. Miiliyoonni 12 kuni ka Oromummaan himanne, ka Amaarummaan himanne, kan Tigraayin hin himanne bakka hundaarraa ka dhalatu. Beekumsa guddaa ka qabu. Qabeenya guddaa ka qabu. Qorqablii Itoophiyaa bituu ka qabu.
kana abaa'oon hin danda'u. Eertiraatti waajirri isaa cufamuu qaba jedhamee dookimentii mootummaa Eertiraatti dhiyaate. Achitti. Amma kan mootummaan kun gochaa jiru akka inni itti nama muudu yoo argite kan inni lallabu yoo argite mootummaan kun jaarmiyaa uummata miiliyoona 12ti. Mootummaan amma jiru. Mootummaan amma jiru. Amaarummaa gadi xiqqeessee, Tigirummaa gadi xiqqeessee, Oromummaa gadi xiqqeessee dhuguma warri kun beekumsa qabu, qabeenya qabu, saayikooloojii biyya kana bituu qabu isaaniin gabbisaa deemuu irratti jira. Inni kun immoo gaaffii naashinaalizimii amma Itoophiyaa keessatti guddatee jiru kana wajjin lola guddaa fida. Walitti bu'iinsa guddaa fida. Kanaaf akkitti mootummaan kun amma adeemaa jiru kun biyya kana balaa guddaa keessa galcha. Maaliif Oromummaa xiqqeessuu, Amaarummaa xiqqeessuu, Kambaatummaa, Walaayitummaa, Sidaamummaa xiqqeessanii akkuma dhugaa ta'e soba ta'e haa hin beeku jaartiin Haayile Sillaasee uummata Itoophiyaa meeqannaan utuu warra kaan warra xixiqqaan dabaliin nuti 500 jedhan sana biyya kana biyya uummata miiliyoona 12 godhaniiti yaadu. Nuti yookaan inni ergamnaa fi yookaan inni sirbinaaf jechuudha. Kanaaf isin waa'ee naashinaalizimiin biyya kana keessatti gadi du'uu hin danda'u gaaffiin nama hundumaayyuu isa dhattanii yaaddu isin. Dhagaa gophoo guddaa walitti bu'a jaarmiyaan kun kan cabuu hin dandeenye. Walitti bu'insa guddaa. Na hubatte cabuu hin danda'u. Naashinaalizimiin cabuu hin danda'u. Gitaaf sadarkaa kamittiyyuu. Mee haala jiru kana mee haala amma iddoo garaagaraatti oomishnis sila maqaa dhooftan kana sababii amantiitti sababii sabummaa sababa garaagaraatiin isa ka'u kana mootummaan to'achuu dadhabe moo hin barbaada? Sila sitti mee bar keessa jiraata. Isaa fartaayil lafa gabbataadha. Achi keessa jiraata. Tole. Kanaafiyyuu mootummaan hin barbaada. Keessa jiraata. Keessa jiraata. Yoo kun hin jiru ta'e hin jiraatu. Tole. Haala amma biyya kana keessa jirtu kana isin akkamiin ibsitu mee? Akka nama siyaasaatti akka nama waraana keessa ture tokkotti akkamiin ibsitu isin? Lammaffaa immoo furmaati isaa maali mee kallattii keenya? Rakkoon jira beekamaadha ifaadha. Akkamitti immoo furuu dandeenya kana? Naannoon gaanfa Afrikaa kun nagaa tasgabbii sana booda immoo gara badhaadhinaatti deemuu fi waan filachuu otoo hin ta'in dirqama dhugaa Oromoo fudhachuu qaban. Hundumtuu Keeniyaanuu dabalatee uummata Itoophiyaa qofa miti. Jibuutiin, Sudaan, Eertiraan dhugaa Oromoo fudhachuu qaban. Dhugaa Oromoo. Oromoon dhugaa gaafatee dhugaa sana fudhachuu qabani gargaaruullee qabani. Amma warri Tigraay, Amaarri, Sumaaleen, Sidaamni Oromoon bakka dhugaa isaatti akka deebi'u kan gargaaran jaallatanii miti dirqama. Ofiif jecha gargaaruu qabu. Yookaan inni badu. Ibiddi Oromoo kana booda Oromoo qofan gubu. Eertiraallee ga'a. Somaalee ga'a, Jibuutii ga'a, Keeniyaa ga'a. Ibiddi kun akka hin kaane yookaan akka hin hammaanne darbaan gaafatu Oromoon. Oromoon darbaa gaafatu hin qabu. Waaqayyo saba dhaasee kennuuyyuu qabna beektaa ofirraa dabarsine qooduuyyuu qabna. Siigalee isanni darbaan gaafatiin kana dhugaasaa kana gargaaranii shaffisanii bakkaan akka ga'u. Gaafa sana naannoo kanatti nagaan tasgabbiin argama. Kan biraa biyya ijaaruu jedha ABO'n pirinsipilii isaa keessatti. Biyya ka ijaarru maatii irraati eegallaa jedha. Akka ammaa warra qabeenya guddaa qabu akka mootummaan kun yaadu warra beekumsa guddaa qabu. Warra namni maqaa isaanii beekurraa otoo hin ta'in maatii irraa eegallee biyya ijaarraa. Maatii gaariin yoo jiraatedha biyyi jiraata. Jedhee waa yaaduufi maatiin Oromiyaa hunduu dhaabbatee maaltu akka hir'ateef maaltu akka guute maal gochuu akka qabu yaaduu qaba. Oromoon hunduu. Noobattee Islaama Kiristaana maal otoo hin jedhin yaadee ani maatiin kun biyya kanaaf maalan godhe jedhee yaadee gumaacha mataasaa gumaachuu qaba biyya kana nagaa gochuuf. Akka sanaatti yaaduu qaba. Mee gaaffii kan biraanis ni kaasa. Mootummaan amma jiru kun sagalee morkattootaa
Sagalee mormitoota tun taane morkattoota dhaabbileen siyaasaa jiran namoonni garaagaraa jiran sagalee isaanii ni dhaga'ettanii yaaddu yaada isaan kaasan mormii isaan kaasan ibsa isaan kennan haasaan hunaa sun ni dhaga'ettanii yaaddu.